يا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. Gorsi kiyya irraa gaa wanni irratti xiyyeeffatu cafuudha yookaanis irra wali dabruudha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yattali'u fi layli nisfin min sha'ban fayaghfiru li'ibadihi illa mushrikin aw mushaahin jedhe. Baatiin sha'baanaa ogguuniif cinaa yookaan walakkaa ta'ee guyyaa 15 ogguuniif ga'ee jee Rabbiin gama samii duniyaa kanatti gam mul'ateeti gabroota isaatiif ni araaramaaf. Namoota lamaaf malee jee namoonni lameen sun immoo eenyu jennaan illaa mushrikin aw mushaahin nama Rabbitti shaarrasiisu tokkoo fi kalammataa immoo namoota lama kan wal dhabbii qaban wal dhabbii sana kan waliif hin dhiisin Rabbiif jecha warra waliif hin dhiisiniif Rabbiin hin araaramuu jeen. Maaliif baatii kana keessatti wanni dubbannuuf irra walii dabruun soomana sha'abaanaa kanaa wajjin wal qabsiisneeti malee amma nutiin kun sha'abaanaaf takkaa yookiin soomana guddaa dhufuuf jechaa miti. Amma irra hedduun ilma namaadhaa yogguuniif dhiifama waliif godhan soomanni dhufe takkaa baatiin sha'abaanaa kun dhufe dhiifama siif godhaa jiran. Dhiifamni nuti waliif goonu soomanaaf takkaa sha'abaanaaf jecha osoo hin taane Rabbiif jecha ta'uu qaba. Ka baatii kanaaf immoo keessaahuu wanni baatii kana keessatti waa'ee dhiifamaa wanni heddummeessineef Rabbiin gabroottan saatiif waan araaramuuf jecha namoota cufaaf badii isaanii ni dhiisa namoota lameen san qofa waan ta'eef jecha. Deebiin wanni dubbanneef. Asirratti qisaa tokko dubbachuu fedha. Hadiisa kana wajjin wal qabsiisee qisaa irra waliif dabruu yeroo hunda soomanaa fi soomanaan alatti illee ka barbaachisu. في زمن عمر بن الخطاب لأن ثلاثة رجل جاءوا برجل متمسكين. زمن عمر بن الخطاب دردر نمسدي تكاو دير نمسدي قرباتك قبني دفن قرباتنا قبني وقوني دفن. فقالوا لعمر بن الخطاب يا أمير المؤمنين إن هذا الرجل قتل أبانا فاقتص منه فاقتله بدل أبينا. قربان كن أباك أجيسي kanaafuu namni nama tokko ajjeesee akka shari'aa islaamaatti waan ajjeefamuuf jecha ati yaa amiira muumintootaa jedhanii Umar ibn Khaxaabiin gurbaa kana irraa nuu kafaliiti. Ajjeechaa inni abbaa keenya ajjeese kanaatis isa kana ajjeesuu qabdaa jedhanii. Sana booda Umar ibn Khaxaab fasa'ala haadha rajula gurbaa kana bira dhufeetii gaafateen. Limaaza qatalta abaahum maaliif abbaa isaanii ajjeeste jennaan qaala haadha rajul gurbaan kun ni jedhe inni kuntu راعي الجمل وراعي الغنم رئيف قال تكساتر رئيف قال يرون تكسو كيستي قال كي كيسا خلين أكان جال بتوكل أيتيتي أو روتا كايو كانس دتشي أبان ساني مدان قبا فجأة سجل توكل أيتيتي نيات مدان سنيانان فأخذ أبوهم الحجر فقتل هذا الناقة قال أنا كان جال دخل أبان ساني دكافو ديت أجيسين. Sana booda anis gaalli kiyya du'a guun orgee jedhu fa'akastu haadha hajar akkuma san fuudheen faqataltu abaahu anis abbaa isaanii san dhaweetiin ajjeesee jeen. Sana booda Umar ibn Khattaab falihaadha tuqtal anta jeen jechuudha. Kanaaf jecha atis ni ajjeefamta waan abbaa isaanii kana ajjeefteefi jeen jechuudha. San booda gurbaan kanaafuu ergaan ajjeefamuun kiyya murtee eega ta'u ta'e carraata kanaa kennii jeen. لأن أبي مات وترك لي الكنز والغلام الصغير أخلي أباك yeroo xiqqoo waa xiqqoo dura du'ee jeen. Abbaan kiyya sun maallaqa daba yookaanis maallaqa guddaa na bira dhiisee du'ee jeen. Maallaqa sanii fi obboleessa kiyya xiqqaa tokko jira obboleessa kiyya xiqqaa sanis na bira na kennee du'e maallaqa san obboleessi kiyya kun quban qabu. Kanaafuu maallaqa xiqqaa sanis maallaqa sanis fuudhee obboleessa kiyya xiqqaa kanatti maallaqni kun akka jiru garsiisee walumaanuu Fuudheetiin fira kiyya kennee si dhufaa jeen jechuudha gurbaan. Umar ibn Khattaabiin. San booda Umar ibn Khattaab eenyutu waasisiif ta'a jeen kanarratti si amanee wal hin beeknu waan ta'eef eenyu waasisii si ta'ee si gadhiisa jennaan. Fanazara haadha rajul gurbaan bitaa fi mirga isaatti lallaaleeti fara'a Abi Zarri arge. Garuu Abi Zarrii wajjin wal hin beekan arkeetuma fuuluma keessa laalee isa kanaatu waasinaaf ta'a jeen jechuudha. San booda Umar ibn Khattaabis Abi Zarriidhaan ati waasii isaaf ni taataa jennaan na'am yaa amiiral mu'miniin nin taaf waasii nin taafii jeen. Sana booda Umar ibn Khattaab hayya eeganni waasii siif ta'e an siif eeyyame deemi jeen. Walaakin أعطي لك 3 أيام guyyaa sadiin siif kenna guyyaa sadii keessatti haajaa kee fixattee dhufuu qabdaa jeen jechuudha. Sana booda gurbaan sun hidhamee jiru san irraa hiikaniiti gara maatii isaa deeme maallaqa sanis fuudhee obboleessa sanis fuudhee guyyaa sadeen sana maallaqaaf obboleessas wal qunnamsiisee firoottan isaa bira geessee osoo inni haala tokko tokko mijeeffachuu jiruuti guyyaan isaa dheerattee guyyaan takkaffaan dhumee lammaffaanis dhumee guyyaan sadaffaa ga'e guyyaa sadaffaa fadan al-maghrib sa'a maghribaa dhiyaate. Sa'a maghribaa kuniif dhiyaatee jiru fakkaanu asxaabu nabiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asxaabonni Muhammad arra Abi Zarri ajjeefamee jedhaniiti yaada keessa seenan. Maaliif guyyaan sadaffaa waan dhumee jiruuf ga'ee jiruuf jecha dhumuuf deema Abi Zarri ajjeefamuuf deema. Bakka isaa fa'aa ajjeefamuu qaba. Umaris himeefii jiranii akka ajjeefamus ni beeka. Asxaabonni sodaatanii namuu yaaddoo keessa seenan. Summa idaa danaa waqtul maghrib ogguuniif yeroo maghribaa sun dhiyaate fajaa'a haadha rajulu yamshi wayalhas gurbaan sun gandi alabbayee Abi Zarri du'a jedhee ka eegu jiru gurbaan sun arraba ka darbu ce'aa ka hafuuritti cite kun dhufe saa maghribaa sana. Ce'aa dhufee miila Umar ibn Khattaab irra kufeeti yaa amiiral mu'miniin jeen yaa amiira mu'mintootaa ati naaf eeyyamte guyyaa sadeen kana keessatti ture zaas dabarse wanni zaa dabarseef osoo haala takka takka mijeessuuti zaan nakkuttee jeen jechuudha. Sana booda Umar ibn Khattaab gurbaa kana gaaffii tokko gaafateen. Carraa ni qabdaa turte guyyaa sadeen kana keessatti baduu ni dandeessaa. Man lazii raja'aka jee maaltu si deebisee jee gaafate. Ajaa'ibee Umar ibn Khattaab kaa gurbaa maaltu si deebise guyyaa sadeen kana keessatti carraa ni qabdaa lubbuu kee akka du'aaf laattu maaltu si godhee jennaan faqala haadha rajul gurbaan kun akkas jee. Wanni an deebi'eef uummanni nabi Muhammad keessaa sallallahu alaihi wasallam haqummaan yookaan dhugaa wanni jedhamu tokko dhaabame waan jedhamu. Dhugaa yookaan haqa wanni jedhamu dhabamee jira. Amaanaa wanni jedhamu dhabamee jira. Kanaafuu amaanaan kun dhabame uummata nabi Muhammad keessaa fuudhame. Gurbaa takka of sahaabtichi tokko akkasitti lubbuu isaaf kennee of qabee jennaan gurbaan akkasitti kaade takkaanis immoo amaanaa san dhabamsiise naan jechuurra maqaa kiyyaan amantaan islaamaa kun arrabsamuurra anummaan deebi'ee lubbuu kiyya kennuu kanan irra filadhee jee. Je'eetii gurbaan fixannaan Umar ibn Khattaab irraa qeebalee lammaffaa Umar ibn Khattaab gaaffii Abi Zarriif dhiyeesseef. Waasii akka taatuuf gurbaa kanaaf maaltu si godhee jee. Gurbaa kanaa wajjin wal hin beektanii. Abi Zarris deebisaa akkasii deebiseef. Uummata Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam waliif rifachuun gara laafummaan dhabame. Namni waliif rifatu tokkollee hin jiru. Je'amee booda namni amantaa Islaamaa kana irratti rakkoo tokko haasa'urra Islaamonni akkasii garaa walitti jabaatan jedhanii amantaa diinii Islaam kana arrabsurra ani gurbuma kana hin beekneef akka fedhallee haa ta'u har'a isaaf waasii dhaabbatu jira jedheetiin waasii dhaabbadheefii jeen jechuudha. Sana booda ijoolleen namoonni sadeen dardarran duraa sun gurbaa kana qabanii fidan warri abbaan irraa ajjeefame. Erga isaanuu kan waliin beekne akkas walii godhani gurbaanis amaanaa diina islaamaaf jecha akkasitti dhaabbatu ka ta'e nutis ajjechaan silaa abbaa keenyaaf jecha ajjeefamu dhiifama isaaf goonee jirraa jedhanii. Sana booda Umar ibn Khattaabis jara hunda walitti ilaaleeti anis erga isin cuftinuu akkas taatanii kan walitti dhiistan taatanii mootiin rahmata hin qabne kan uummanni isaa akkasii gadi warri laafu mootiin dhiifama namaaf hin goone maal naan jechuurra anilleen dhiifama godheefiitiin jira jee dhiifama godheef jechuudha. Kanaaf ummatoonni dabran dhiifama walii godhuu keessatti akkuma Umar ibn Khattaabis namoonni biraas yookaan waqaafan hunda kitaabillaahi bakka hadiisaaf quraana arganitti ni dhaabbatan. Hadiisaaf quraana jedhanii waa hunda kennan. Nutis har'a dhiifamti nuti waliif goonu kan rabbiif jecha ta'uu qaba malee ka soommanaatiif jecha ta'uu hin qabu waan jedhamudha. Soommanni dhufee abalu dhiifama naaf godhe osoo hin taane baatii kana keessatti illee rabbiin gabroota isaatiif ni araarama. 15 sha'abaanaa kana keessatti waan sana ta'eef jecha dhiifama naaf godhi dhiifama waliif haa goonu jennee dhiifama waliif godhuu qabna malee takka ba'aatii sha'abaanaatiif takka soommanaaf jennee dhiifama waliif godhuu osoo hin taane rabbiif jecha dhiifamni keenya rabbiif jecha ta'uu qaba. Wa akiru da'awati alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gorsa kiyya asumarratti hin gabaabsa. Anaaf isinis warra itti fayyadamu rabbiin haa taasisu hin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ya Allah.